الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan، Rabbi سبحانه وتعالى galanni haa ga'u، رب العزة والجلال. Rabbi nagaya walitti nu deebisee, Rabbi gartee imaanaan nu faayee, dalagaa khayrii akka dalaynu nu godhe, galanni ka Rabbii guddaati. Duuba insha Allah gara sagantaa teenyaa dabarraa. Sagantaa teenya akkuma beekamutti namni waan jiru irratti wayta waa gaafatu, wanni gaafatamtu duuba gaafiin yeroo takkallee waan ta'uu gaafii ka gartee qaadii ilaalchiftu faa akkam finne. Gaafiin gariin gaafii qaadii ilaalchiftu, gaafii qaadii ilaalchiftu asitti gaafachuun hin barbaachisu. السلام عليكم. وعليكم السلام. Ayyee. Alo. Dhagayamaatti fufi. Sheek, gaafii wayii qaba. Ayyee. Gaafiin tiyya sunillee maal jetti, sheek? Abbaan kiyya daa'ima wayii gadheedha guddifatee, ta yaani abbaa malee dhalatte, yaani nikaa malee dhalatte jechuudha. Nikaa malee? Intala daa'ima nikaa malee dhalatte badheedha haadha tiyya wajjii guddifatan jechuudha. Haati mucayyoo, haati daa'ima san deette gara biraa waan heerumuu hedduufu, namtichi isii fuudhuu heddu sun daa'ima sanii waan hin barbaanneef, nutti guddifata, akka ilma keenyaa godhe jedhee abbaan kiyya fudhate. Mucayyoon dubartiidha. Ayyee. Amma daa'imti tun yeroo guddatteetiin hin jettu, abbaan kiyya kun daa'ima tana akka ilmoo isaatitti nikaa godhuu danda'a moo qaadii shari'aatti nikaa isii godhuu danda'a? Mucayyoon tun durba. Mucayyoo yoo dubra taate, waan gartee karaa seeraan alatti waan dhalatteef, abbaan qabdu, wala adeeran qabdu, wala akaakoon qabdu, wala waan takkan qabdu mucayyoon. Tanaafuu namni gartee nikaa godhu abbaa guddisee miti, qaadiin nikaa godha eegan taltii gartee dubra taate. Inni garuu akkuma keenyatti guddise waan ta'eef, inni nikaa godhuu hin danda'u jechuudha. Hin danda'u, hin danda'u. لا يستطيع, hin danda'u, hin danda'u. Galatoomaa sheek, gaafii kiyya kana. Ayyee. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Har'a dhiira daftanii dhuftan boo, har'a kalamma faatete. Ayyeetti fuf. Jirtu? Ani gaaffiin qabu Sagalee ol fuudhi. Gaafii dooma xiqqoodha, ustaaz. Sagalee ol fuudhi. Waan nyaanne? Sagaleen kee dhaga'amu? Maal dhagayama? Qacoolotti dubbadhu kaa, ol fuudhi qooqa'i. Gaaffiin ani qabu, nam tokko Salaata yoo salaatu yoo azaananii amma dafanii yoo azaananii salaatuu danda'ama dafanii waytisan. Azaannaan gaa yoo mana masgiida irraa fagoo jiraattee masgiida bira hin jiraatin, yoo azaane salaatuu ni dandeessa. Yoo salaatul jamaan dhiirarra waan waajiba ta'eef masgiida eeggachuu jammaa. Digalee? Hello. Hello. Si galee mi? Yaa ustaaz, akkasi gaafii lammaffaa, abbaan ofii yoo waan qaban irratti miidhama namatti fide akkamitti isaan haqan? Amma fakkeenyaaf lafa qabani, lafa sana irratti yoo Hay. Si darbaniisa? Hanga Rabbi si fidu. Uma. Salaamu alaikum. Oh, assalamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aye. Sheekh, gaafiin qaba. Aye. Wallahi gaafiin tiyyaallee waa'ee ijaarsa masgiida wayiiti. Ijaarsa maaliiti? Ijaarsa masgiidaa, ijaarsa masgiidaa wayii. Aye. Kanarratti bas nama hedduun bakka walitti waa bubbuufnetti ijaaraa jirra. Ati si darban. Salaamu alaikum. Yaaboo, walii obsaa, walii obsaa mee. Aye. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hello. Si dhagee abbaa, maal taate? Itti fufi mee. Hin dhageessu? Hello. Ayyaa. Hin dhageessu? السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Hin dhageessu? Ati gaanumaa si darba ofirraa deem. Enerjii nurraa fixuu deemtaate. Salaamu alaikum jechaa. Ayyee, salaamu alaikum. السلام عليكم. وعليكم السلام. Sagalee, sagalee ol fuudhi, qooqa ol fuudhi. Amma ustaaz nagamu. Ayyee, itti fufi. Ustaaz, gaafin waa'ee nikaati. Ayyee. Nikaya abbaa manaa kiyyaan walii dhabnee nikaa kana aaran gizee sadan sadii irra qabu xalaaqe naan jedhe. Sadi? Nikaan kun akka bu'etti sadaniin akka bu'etti sadan rabbi qabutti xalaaqe. Sadeen rabbi qabuun si xalaaqe sin jee? Ee. Ayyee. Nikaan kun sadanumaa akkamitti ilaalala? Ergasii inni gaabbii walitti deebina naan jennaan sadan rabbi qabuun jettee itti gaafadhaa jedheen mee. Yoom si yoom akka yoom akkas jee si ka sadeen rabbi qabuun si xalaaqe yoom siin jee? Guyyaa. Guyyaa amma waggaa 1 fi ji'a 5 gee inni jirraa. Kana booda hanga ture ture gaaffii amma inni deebi'ee na gaafannaa an sadii rabbi qabuun naan jetti nikaan kun hin ta'aa fi hin ta'uu ani hin beeku, hin gaafadhaa. Haaya. Kun hin jiru yoo silaa shari'aan nu eeyyamte. Dhaaphu ayyee. Hin deebinaa. Sadeen rabbi qabu. Ji'a 5 jira. Na caqasi. Sadeen rabbi qabuun si xalaaqe eega jee achiif asidduu amata gee isin walumaa hun dubbifne jechuu. Amma wal dubbiftan. Ee, walii dubbisne kala. Guyyaa tokkollee inni si deeffadhe isin deeffadhallee isin hin jenne, si hun dubbifne. La hin Ha? Gizee sanitti afaan aaraatiin jedhe, inni afaan aaraatti wanta jedhe kana gizee sanitti hin gaafanna jennaan hin dide. Inni marraa gizee san hanga ture ture gaabbee wanti hunduu sirrii akka hin taane barraan amma gaabbee jennaan deebi'ee deebina naan jedha walitti amma waggaa 1 jedhe. Amma laal, eega sadeen rabbi qabu si xalaaqe siin jee achiif asidduu siif inni walii sin dubbifne waggaa 1 ammaan tana si dubbisee jechuu siin deeffadha jee. Ee, ammaan tana na dubbisee sin deeffadha jedhe. Nikaan yaa'ee dhumee jira. Sadeen rabbi qabu kan inni jedhu gartee sadii irraa tokko kutee sanirraa kaan yaa'ee dhumee haareetti nikaa si godhata. Haareetti abbaan kee nikaa godhaa jechuudha. Aywa, akka haaraatti nikaa maarii haaraa hidhama jechuudha. Haareetti nikaan godhama. Ndaala bara. Jazakumullah khairan. Ayyi ayyi. Gara nabban. Salaamu alaikum. Halo, salaamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullah. Akkam nagaa jirtanii? Halo. Oh. Halo. Ayyeen dhagaatti fufi. Maal jette? Gaafii isinirraa qabaayyuu. Ayyee. Mucayyoo wayii waliin hiriyyaan kiyya wayii wal jaalatanii waggaa baay'ee waliin turaniiranii. Hayyee wal jaalatanii waggaa baay'ee waliin jiran hayyee waliin turan. Waliin turanii waliin turanii garuu. Sagalee ol fuudhu sin dhageenyu bar sagalee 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 qoonqoo ol fuudhu. Dhumarratti wal dhabanii beektanii. Akkamiin waliin jiraatan waggaa baay'ee wal fuudhaniiti moo fireendummaa? Fireendummaa waliin jiraatanii garuu wal dhabanii waliin turaniidhaan warri kunniin. Si'uu darban gaadis hin dubbattu hangaa hin dubbannetti. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi. Ayyee. Gaafiin qaba. Qoqa ol fuudhi gaafadhu ayyee. Sooma waa'ee soomanaarraa. Mee sagalee ta'e moobaayil jalaa chisiisi dubbadhu gurguru jaa. Waa'ee soomanaarraa ayyee. Ani sooma soomee hin beeku. Sooma soomee hin beeku? Maaliif? Bakka hin beeku yeroo soomaan namaan sooma dhiisee nyaadha. Amma natti dhagahame amma beekee sirriitti hin beeku. Soomana maaliif dhiiftee nyaatta? Waajiba ta'uu hin beektu? Hin beeka dirqama ta'uu hin beeku man dirqama ta'uu naan beeku. Ni beektaa dirqama ta'uu hin beektu? Ayyee. Waan guddaallee nyaadhu bishaan dhugee oolaa. Bishaan dhugdee oolta. Eessa jirtaati? Eessa biyya tam jirta hoo? Biyya tam jirta? Halo. Biyya tam jirtaa? Dubaay. Dubaay hayyee. Tanaafuu ati eeguma dhalattee soomana soomantee hin beektu. Bishaan dhugdee oolta. Darbee darbee guyyaa tokko guyyaa akkas guyyaa lamaaf akkas sooma. Soomana waajiba baannaa bar soomana waajibumaa soomana waajibaa guyyaa tokko yookaan guyyaa lamafa soomanta malee soomanteetu hin beektu jechuudha. Waajiba ta'uu hin beekne moo akkami? Waajiba ta'uu hin beektu? Hin beeka waajiba ta'uu hin beeka garuu dirqama ta'uu hin beeku bakka ganaa yeroo waan. Na dhaggeeffadhu dirqamaa fi waajibni tokko bara. Naa galee amma. Dirqamaa fi waajibni tokko bara. Waajiba ta'uun hin beekaa dirqama ta'uu hin beeku. Waajiba jechuun dirqama waan gartee yoo dhiiftetti qixaadhamtu soomanni gartee soomanuun dirqama waajiba hayyee ati tanaafuu waan kun dirqama gartee hin seenee jechuudha ati gabaabdutti. So inshallah toobadhuuti wulii soomana soomani aya toobadhu wuliitti hin deebiin wanni kun waajiba. Amma guyyaa akkamiif soomee ofirraa baasuu hin qabamu? Qaama meeqaa ofirraa baafta? Numaa erga dhaladhee. Eeguma dhalatte. Keessatti biyya keessa guyyaa torbee tokko waan akkas fayoo soome malee soomee hin beeku. Eegaa eeguma dhalattee waati waan guyyaa torbaaf akkana malee soomantee hin beektu akkasimi? Ani soomee hin beeku naamusaan yeroo kaan immoo. Umriin ta'e amma meeqa ni taati? Darbee darbee. Umriin ta'e amma meeqa ni taati? Umriin ta'e amma meeqa ni taati? Umriin kee amma 23. 23. So wulii atimma soomanni waajibaa arkaana islaamaa irraa tokko si galu jiraami. Arkaanni islaamaa irraa arkaan islaamaa shan: shahaadatu allah ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah, si galee, wa iqaami salaa wa itaa'i zakaa wa sawmi ramadaan wa hajji ilbayt, si galee. Tanaafuu arkaana islaamaa irraa tokko. Arra booda soomanni waajibaati, soomanan dhiisinaa jechi. Kaamma duraa immoo tawbadhu, tawbaa gama rabbii deebi. Rabbi naaf dhiisa. Ee, siif dhiise, siif dhiisaatti hin deebii wulii aya. Hayyee, jabaadhu. Ayye, ayye. السلام عليكم. الو، السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Nagaa akkam? Nagaa, fayyaa. Wayya, alhamdulillah. Ah. Gaafii qaba. Ayee, gaafadhu. Gaafiin kiyya waa'ee salaata amma fakkeenya yoo udwadheetiin jedhe, salaata udwadhee qophaa'eetiin jedhe, reefu dubartii ajnabii harkaan qabuuni dhoowwamaadha. Ayyee. Tasa ta'ee yoo egaa udwadheetiin geesse, yoo dubartii ajnabii harkaan qabee jedhe, uduun kiyya kun hin badamu akkam? Eega uduwattee kaatee dubartii ajnabii yoo harkaa fuutee, uduunni yoo harka fuudhe, uduunni badamu hin baduudha. Ee. Uduun hin badu. Uduun hin badu, walaakin dubartii ajnabiitu harka fuudhuun haraami malee uduun hin badu. Si galee? Ee. Uduun hin badu. Yoo daliila siima waan uduun hin badneef hin barbaaddaa daliila? Ah. Daliila hin barbaaddaa ati kamaan milaasaniimi? Maal jettani? Daliila ni himaa hin jee, uduu agartee ka'e uduun hin badin. Ee, daliila isaan barbaadna. Ah, baarakallah. Ayyee, silaa ati naman dhiiftu hanga daliila wanni argattuuti. Daliilli wanni jiru dubartii ajnabii harka fuudhuun uduun balleessu. Walaakin isii harka fuudhuun haraami. San achi lafa kaaye. Udu'a maaliif gartee yoo qabatan, jaartii ta'e yoo qabatte, yoo harka qabatte, yoo isiin si qabatte, uduun hin badu. Maaliif? Dubartii ajnabii ta'e, jaartii ta'e ta'e, dubartii harka qabannaan uduun hin badu. Maaliif yoo jette, rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi, manni ergamaa rabbii ifaan dukkanaa halkan keessa leeylii wayita ka'ee salaatu, rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi, Aishaa ummul mu'miniin akkanatti asiin ciifti. Ka'eeti ergamaan rabbii udu'atee leeylii salaata. Wayita sujuudu miilli Aishaa gartee dura jira. Miila Aishaa ni kuntuuta. Aishaan oliin deeffadha jette. Na kuntuuta jette miila. Salaataa bar sujuuduuf gizee gajja'u miila kuntuuta Aishaa ol deeffatti. Oliin deeffadha jette. Gizee inni ol ka'e ni diriirfadha jette. Gizee sujuuduu deemu na kuntuuta jette. Idan duuba rasuulli qabate moo hin qabanne ree? Uduun ni bade? Hin banne jiika. Taakka jii. Hin banne, hin banne. Talamada daliila lamadaa, rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi, Aisha waan jette, ummul mu'miniin, kaana yuqabbilunii wa huwa saa'im wa ana saa'im jette. Na dhungataa, anaa soomana qabu, innillee soomana qabu, deemee na dhungatee akkasumas deemee salaataa jette. Ergamaan rabbii walaakin immoo isin fedhinnaa teessanis qabuuf qabuu ni dandeessanii jette Aisha ummul mu'miniin. Tanaafuu dubartii harka fuudhuun udu'an balleessitu. Ajnabiis taate, jaartii taate, walaakin dubartii ajnabii harka fuudhuun shari'atti haraami. Waan jee rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, Aisha ummul mu'miniin waan jette, maa massat yadu nabi saa sallam yadu imra'atin qattu. Ergamaan rabbii takkaa dubartii harka fuudhee hin beeku. Inni laa usaafihu nisaa jee, dubartiin harka kanatti jennaan ani shamarran gartee harkan fuudhuu jee. Lama jee hadiisa. Sadaffaa waan jee, riwaayat Abraanii irratti hadiisa Albaanii sahih godhe, li'an yux'ana ahadukum bimikhyatin khayrun lahu min an yamassa imra'atan laa tahillu lahu. Namni tokko mutaa gartee dubartiin safiidhaan hodhitu kanaan sammuu tana keessa cafcaf godhuu irra wayyaadha dubartii ajnabii harka fuudhuu irra. Tanaafuu dubartii ajnabii harka fuudhuutu haraami malee udu'a namarraa hin balleessitu. Si galee mimma? Ee. Kas biraa. Amma gaafallee. Obboleessi waliin hodha, obboleetti waliin hodhan takka Fuudhuun akkamii dhoowwama moo hodhiinsi kun kama kan namarratti haramsu? Hodhiinsi namarratti haramsu ka yeroo 5 ka yeroo 5 hoodhu gartee ka luugu harma yeroo 5 beela baabee jechuudha. Ka hoggu takka hodhanii miti. Ka hoggu takka kanatti harma luuganii miti. Hoggu 5 ta'uu qaba. Si galee? Wagga 5 jechuun guyyaa 5 jechuun. Guyyaa 5 ta'ee guyyatti yeroo 5 ta'ee gushan gartee luuguu hadiisni akkasitti dhufe. Si galee tabaatii wajji luugan gaa tabaatii wajji luugan fuudhuu hin dandeessu. Ta guyyaa 5 wajji luudees fuudhuu hin dandeessu. Deebeetiin jaartii sana mootuyyuu jaartiin sun akka haadhaati jecha. Jaartiin sana akka haadhaati. Haati mucayyoo sanii akka haadhaati. Abbaan akka abbaati. Obboleettiin mucayyoo sanii immoo fuudhuu dandeessaati. Ta wajji hootee fuudhuu hin dandeenye malee. Eebee bakki dhufaaru bakka sana obboleettii isii akkamii fuudhuu danda'a? Obboleettii fuudhuu dandeessi. Obboleettii wajjin hoone kaati. Ta wajji hootee wannidha. Isii obboleettii xiqqoo. Taan fuudhuu dandeessi. Onni si dhorku hin jiru. Gama isiitiin akka abbaati akka haadhaati gama isiitiin. Akkas. Sila akkamii waliin hoosisaan tuniin wanna sila nasabni namarra haraama godhu haraama namarra godhu akkam? Isiin tun wanni gartee luuguun waan silaa sirratti haraam sirra gooti isiis. Isiis irratti gartee waan obboleessi qabu gartee kuma obboleessi obboleettiin fuunetti akkas haraam sirra gooti jechuudha. Amma deebi'ee fakkeenyaaf amma haati sunillee akka haadhaati obboleettiin haadha sanii adaadama akkuma adaadaatitti ilaalee jira obboleettii haadha sanii illee. Akkas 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 akkas. Gaaffii biraa akkasii dabalachuu danda'a Ustaaz? Dabaladhu dabaladhu. Ati walitti guurtee dhufta. Amma deebi'eetti waa'ee kunoo bitaa nyaachuu bitaa dhuguu yoo bishaan dhugan fa'aa gizee baay'ee eenyu nutti abeettanii kunoo yoo amma nyaata fa'a jiraatan harka takkaatti harka ta'anii ol fuudhanii unan. Harka jechuun bitaan qajeela dhuguu osoo hin taane harki kun fakkeenyaaf yoo waliif harka qabaatan harka kaan itti hirkisanii bitamaanii unaatiin mirga itti hirkisanii ittiin fa'a unan. Wanni sun akkam harka lamaaniin qabatanii waa nyaachuu harka lamaaniin qabatanii waa unuun kun akkam wanni sun baay'ee nu shakkii ta'eef. Namni wayita nyaatu wayita harka mirgaatti wayita nyaatu harka bitaatiin akkana qabatee mirga jala wanni godha. Laa harkoo mirgaa saniin qabadhuusi waan itti dhugdu san burcuqqoo ta'e maal ta'e ni dhiqamti mirgumaan qabatanii dhuguu gaarii. لأنه رسول صلوات ربي وسلامه عليه إنما يأكل الشيطان بشماله ويشرب بشماله جي. شيطاني حركة بتاتي نجوي حركة بتاتي نيات تكسني. أما اللي رواية من ما جرت وانجي رسول صلوات ربي وسلامه عليه شيطاني ويتسيغنوس بتان سيغنا ويتسر فرة اللي بتان سر فرة تاجي إرجع ربي تنافون نمني قرتي ويتنياتو أما نمني كلاسات وني تلو عن برجكون توني ترويتي مارين نتراوا جاني دي حركة بتاتي كبني mirgaan akkana jala qaban haa ta'u immoo namni gartee guutumatti biddeena yoo nyaachuu jiraatte harka mirgaatiin harkuma mirgaa saniin qabattee dhuydee lafa kaa'utu barbaachisa akkas allahu alam. Gizee baay'ee akkasuma fayyadamaatiin turre yeroo rabbin waa baasu maarree haa akkas. Mee ammallee waa'ee kunoo nama ijoollee abbaa malee dhalattee kanarratti amma duratti gaafatanii deebisaa jirtanii reefu. Ayyee. Ijoollee abbaa malee dhalatte sana akkamitti nikaa hidhan eentu nikaa hidha jettan? Ijoollee abbaa malee dhalatte amma wanni tun hedduu heddummaatti wamin ajaa'ib warri gartee amma dura ol fuudhee abbaan isaanii gartee seeraan maletti karaa maleedhaan zinaa irratti gartee dhalatte kaa'uu gartee taa'aati deeyse hedduu heddummattee jirti eenyuun nikaa godhaadha kaan gartee namicha na guddisee nikaa na godhe kaan gartee kaaniin nikaa na godhe waan akkanaa jira namni nikaa godhuu tokko hin jiru kaa abbaan guddisee ka guddisees nikaa godhuu danda'u abbaan dhalees abbaa isaanuu yaamamtu abadan nikaa godhuu danda'u. Namni nikaa godhu yookaan abbaa isii kaseeraa obboleessa isii abbeeraa isii akaakoo warra kanan qabdu diqaalaan Abbaan qabdu, adeeran qabdu, akaakoon qabdu, maal hin qabdu, wala adaadaas hin qabdu. Si galu jiraami? Tanaafuu namni nikaa godhuu gabaabdutti qaadii yoon ta'in namni biraa nikaa godhuu danda'u. Qaadumaan nikaa godha. Akkami dhabdiree ustaaza? Kun akaakoolleen qabdi, abbaan haadhaa sun akaakoon ta'uufi deebi'an malee eessuma qabdi, obboleessi haadhaa sun eessuma ta'uufi. Warri gamaa haadhaa hin danda'u kaa. Warri gamaa haadhaa nikaa godhuu hin danda'u. Si galee? Gama abbaatii hin qabdu. Hin qabdu gama abbaatii. Gama haadhaati akaakoon gama haadhaa haadhaan yoo yaamamte, akaakoon gama haadhaa nikaa godhuu danda'u. Si galee? Amma yoo nika yoo qaadii mee qaadiin nikaa godha yoo jenne, qaadiin kun yoo nikaa godhu mucattii eenyu nikaa godhe jedheeti, kunoo ree kunoo binti fulaanii jedhani, mucattii eenyu nikaa godhe jedhee nikaa godhe. Amma laal, abalu nikaa sii godhe uma jaa malee, intala abaluutii mee maqaa kam jira, kam yaamare? Abbaan qabdu mucayyoon tuni. Abbaan hin yaamamtu bar. Abbaan hin yaamamtu bar mucayyoon. Haadhaan yaamamti. Gurbaanis yoo jiraate, yoo dhiira ta'es haadhaan yaamama. Abbaan hin yaamamu. Intala abaluu jee duuba abbaan yoo jiraate, silaa intala abaluutti abbaan silaa jiraate, qaadiin maa nikaa godhare? Abaluu nikaa sii godhe uma jaan qaadiin. Yoo nuuriya taate, nuuriya nikaa sii godhe. Abbaa maqaan dha'u jecha, abbaa yookaan haadha maqaan dha'u jedheetumaan nikaa. Eessa jira abbaan? Hin jiru. Abbaa maal maqaa dhaware? Yookaan intala gartee nuuriyaa, intala nuuriyaa nikaa sii godhe jaa yoo fedhe. Haadhaan yaamamtiimi. Yoo isin nuuriyaa gartee faatee taate, nuuriyaa faatumaa gartee nikaa sii godheedha, kalaas, wanni jibraan jirtu. Amma uummanni rabbi nu haa tiksuutiin, uummanni asiin dura uummanni baay'een kunoo nikeen juhudii sun amma nikaa jedhama, nikeen durii kan kunoo rakoo maqalaniitiin waliin jijjiiratanii fa'a baay'een uummata akkasuma dhalatee lafa guuteera. Wanni walgara waan ta'a. Ee, walgara, ee, osoo walgara ta'eetiin bakka jedhanii waluma jijjiiranii dha malee, amma nikeen maarii midhaan hin jiru, baay'ee uummataati irra deebi'anii sila amma sheekotii illee akka jedhanii irra deebi'uu qaban jedhanii, namni irra deebi'ellee hin jira, jaarsoleen guurtoo ammoo deebi'anii alima guurtoo gaafannaan bakka waan sanillee kilaafaniituma akkasumatti dhiifne, namni hedduu irrallee deddeebi'anii maali jedhanii akkasi namni hedduu baay'ee rakkatee jira. Walgara yoo gartee maarii malee usanii ka wal jijjiiran taate, walgarri irra wal dhabanii beekta. Wanni jiru, walgarri maarii malee yoo usaniituma wal jijjiiran haraamisan hin ta'u. Walgara gartee ammoo ulamaa irra wal dhabde, gariin ulamaayin yoo maariin maqaa dhawamte dubra lachuutiifu, shamarran lachuutiifuu ni danda'ama. Yoo maqaan dhawamin hin danda'amu. Warri gartee maaruma maqaa dhaawaniitu gartee wal jijjiiruun kunuun jiru warra jee jira ulamaa irra. Tanaafuu dubbii walgaraa irra guddaa ummanni keenya dubbii walgara oofu tana maarii waliifuu ni man. Tanaafuu haraami wanni isaanii. Haraami. Haraam guddaa. Gaafiin bakka sani akki jedhaa jiru, warri qara kunoo wallaalaan akkanumaan walit dabalameetuma maatii godhatee ijoollee lafa guutee jiru, jaarsa jaartoleen jechaadha, warri umurii gurguddaa kunniin bifa haarawaan nikaa walii hatamoo akkasuma itti dhiiga eegatoo inni. Laazima, maaliif waan kana haraam jechuu dhageenyaan laazima nikaarra deebi'uu qaban. Hayyaa, irra deebi'uu qaban. Jaarsoleen gurguddaan kunniin. Beekama, jaarsolee fi warra hin qabdu wanni akkasii. Dhageenyaan irma deebi'uu haraam ta'uu beeknaan. Rabbi nu haa tiksu. Ishee amma isaan maatii isaan dura kunniin eenyuun himama? Ilmaan amma duraa san. Ee, gisee wallaalaan garuu san beekanii miti, wallaala keessa. Wallaala aadaa godhatanii yoo akkasitti dalagan immoo ilmaan zinaati. Dhaggeeffadhu. Aadaa godhatanii yoo akkasitti deeman, aadaa baaxilaa, shari'aa yoo itti himan hin dhageeni, ilmaan zinaati, hogguusa zina taati. Yoo immoo wallaalummaa guutumatti wallaalummaa akkasumaa diinii yoo isaan san hukumee ulamaa'iin itti wanni gooti. Kanaafuu dubbiin isaanii qaxara. Kanaaf diin barachuun tanaaf gaarii. Jazakallah. Galatoomii, ayyee, Jaza inshallah. Rabbi isin haa deebi'u. Amma gisee mara isinitti hin dheeressu, gisee biraa walitti deebinaa, gaafii baay'ee qaba ustaaza nagaan. Assalaamu alaikum. Ulfaadha, Rabbi isin irraa. Assalaamu alaikum. Maali yaaboo? Waalaikum salaam. Mee qoonqoo ol fuudhi. Yaa Rabbi, akkam tattaate soonni? Duuban dhagayamu akkam godhee soonni godha. Mee dubbadhu, ayyee, dafi. Haa, maaliif soomanin? Haya. Ayyee. Ay, wanni ta'e wanni qabdi gaa. Duuba akkam ilmee maa dirattare? Wanni barate musiibaa beeyta. Ilmee akkamitti wanni kun, wanni ilmeen gartee dhiiga walitti wanni godha, deebee oofee oofee dhukkuba biraa fida. Akkasi gaa kunoo. Wallaahi mashakkaa ajaa'ibaati gaa. Maal beeyna reemma nuti? Ilmee, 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 ilmee. Imtihaana wallaahi. Yaa ikhwaani, mee warri imoodhaa suuta wal jala The Bluetooth waliif device is waliif ready obsa to pair. Waliif obsaati wal jalaa gartee hanga kaan fixatuu kaan hin dawwalina. Mee hanga kaan fixatuu kaan hin dawwalina. The Bluetooth Karumaan itti ol device kaasuun is dhabee bar connected saawundi successfully. Sagalee jechuu namni kun takka wanni hin jiru tartiibaan hin gaafatanii. Salaamu alaikum. Hello, salaamu alaikum. Namuu bakkuma jiru wanni godha. Mee dubbadhu. Alo. Salaamu alaikum. Dubbadhu kaa, dafi dafi dubbadhu, mee qoqol fuudhi. Assalaamu alaikum, ustaaza. Waalaikum salaam warahmatullah. Dafii gaafadhu odoo sirratti hin dhaamsine, uummanni biraa sin darbine. Inshaallah, waan gaaffii qaba, gaaffii obboleettii keenya tokko kan hedduu nu rakkise. Obboleettii keenya tokko, obboleettii dura kiristaana turte, gareef keessa nu faana turte jechuu. Ayyee. Yeroo duraa islaama miti, callistee magaree keessa taa'u turte, garee nuti keessa diinii kaddamnu keessa barumsa waan adda addaa barannu. Ayyee, itti fufe ammaati. Achuma keessa tuma teessee tuma teessee 2, 3, 4 booddee keessaan na dubbistee, karaa keessaa uftee, "Obboleettii islaamaa, ani musliimaa miti, kiristaanaa, asallamuun barbaadaa," nuun jettee nu gaafatte. Ayyee. Achi xayyib jennee saahiba kiyya tokko wajjin wal mari'annee, ustaaza barbaannee akka isheen asallamtu taasisne. Achi akka ishee asallamsiisanii ustaazni Shawaala Ramadaana dura kan isheen asallamte jechuu. Asallamtee kaatee immoo akka isheen quraana fa'aa qaraatu hundumaa yoo akka isheen baratu taasisnee, gorsine. Nutillee isheen gorsitee hedduu tokko amantii kanatti gammadde. Ayyee. Hedduu ishee gargaaru turre. Ammoo erga isheen asallamtee maatiin ishee immoo asallamuu ishee agaani. Ayyee, dhageen. Maatiin asallamuu agaanii jennaan hundumti jaraatu block ishee go'anii, deemte illee nuti nufiini, nullee hin dubbisin, biliin har'aan booddee islimnaa qabatte nu ala keenyaallee miti, nuti illee hin barbaannu, achumatti yoo duute illee reenfa keenya akka biyya kana galu hin barbaannu jedhanii hin jechisiisanii. Ayyee. Isheen immoo akkamiin bu'aa maatii kiyya akkas akkas naan jedhanii jettee jennaan, nuti haga amantii kana keessa jirtutti nuti si bira jirra. Ati islaamnaa jaallattee uftee miti, amantii kanaaf maatii kee wanta tokkotti wal ilaallatu hin jiru. Ati kana ilaallattee uftee amantii islaamaati kan jaallatte, diinii haqaati waan ta'eef isaaniin dhiisee achumatti iddoo rakkina keessatti si bira jirraa, hin yaadda'ini jennee ishee gorsine turre nuti. Aya. Isheen immoo hin boosii hedduu tokko kamiin haa kiyyarraatiin taa'aa haati kiyya diinii islaamaa kana hin jaallattu. Diinii islaamaa sirumaayyuu hin jaallatanii jarri durumaayyuu hin jaallatanii warri kiyya diinii islaamaa jettee warri ishee beesteya. Hayyeetuuf gabaabsi. Akkam goona amma mucittii kana jechuudha nuti amma sababa ishee nuti sababa keenya uffitee diin islaamaa qabattee nuti immoo hedduu tokko quraana illee kun juuzii lama tabaarakaa qara'uu jirti diiniif immoo hedduu tokko tattaafatte jechuudha maashaallah. Ta duraa waan gootu gabaabdutti waan jettuun yoo dandeesse telefoona kiyya kanniif ni dubbisallee. Ta lamadaa waan jettuun haqni aayyoo isiitii fi haqa rabbii dura. Si galu jiraami? Haqa rabbii dura durfama. Haqni haadhaatii fi haqni khaaliqaa yoo walitti dhufee haqa rabbii isii uumee dura dabarsuu qabdi. Haqni rabbii isii uumee isa gabbaru gama islaamummaa deebi'u wanni isii irra jirtu karaa sirriiti. Sa'ad ibn Abi Waqqaas radiyallahu anhu gaafa gartee islaamawee haati isaa akkamitti islaamoyta u'uu jettee qoonqoo nyaachuu diddee yoon ani gartee araba arabni akkasi arrabsu akkasi xiqqeessan hin godhin ani qoonqoo didee yoon an gartee qoonqoodhaan beelaan du'ee ati akkasi arrabsan yoon hin godhin jetteen. Kana duuba yaa ummaa jeen ani sin jaaladhaa yoommoo odoo lubbuu gartee hedduu qabaattee boorsa guuramte arra duutee maas boru lubbuu biraa si godhamte ani gartee amantii islaamaa irraa hin deebi'u. Amantii islaamaa irraa habba takka duduban deebi'u ummaa tiyya siin jaaladhaa jeen. Wayita kana rabbiin subhaanahu wa ta'ala ayata buusee وإن جاهداك على أن تشرك به ما ليس لك به علم فلا تطيعهما وصاحبهما في الدنيا وإن جاهداك يو أيونتي درك أما كفري سنجت أيونتي قبري قبر يوت أيونتي يسوع قبر يوت أيونتي ورقرتي دقا في مخيا مدو يوت فلا تطيعهما هاي انجين وصاحبهما في الدنيا إمو الدنيا رتي تولتي ولي أيوتي أيونتي كريستانا تاتوس بنتي تاتوس واقفتو تاتوس tolatti ooli yoo maallaqa feete gargaari kana alatti immoo waan isiin jettu laabudda gartee tarabbiin je'een fudhachuu qabdi malee taayyoon jetteen fudhataman qabdu amma si galtee itti himi akkasitti yoo dandeesse telefoona kiyya kanniif. Eeywa itti himneedha. Bakka. Hatta ustaaza isheeti ayyoo isheetu dawwalee ani lakki amantii islaamaa qabatti maaf jibbitu jee gaafa jennaan suma faana haa galtu suma faana haa jiraattu nattiin dhufee mucaa kana an arjumaan arguu hin barbaadu jette. Bakka atti dhiise ijaan yoo arguu hin barbaannes. Akkam gootanii biyya kiyyatti yoon gale kun hin ta'a. Uummata akkan taatu jiin. Wanta akkan taatu jiin. Wanta akkan taatu jiin kalaas. Namatti dhaga'ama. Uumaan dhagahamu jalli itti dhiisi jiin. Waa takka. Rabbi gabbari jiin itti dhiisi. Akkas hayyee. Haqqiin haati yommuu nan qabu jettee gaafattee jirti. Ayyoon isii yoo gartee rakkatte gargaari jiin. Kana ala kalaas haqni jabaan isiirra jiru haqa rabbiiti. Yoo ayyoon isii rakkatte ni gargaarti. Yoo haati gartee dubbisuu diddee biraatti adiiftuu kam gooti. طيب أستاذة yoo isheen amma ijaaba uffattee jirti maasha Allah akka ijaaba uffattu illee gorsinee jirra nuti diin islaamaa waa hedduu nurraa barbaadamu shamarran irraa jennee gorsinee jirra. Isheen illee hijaaba uffattee jirti. Garuu immoo maatiin kiyya kiristaanaa booddee immoo isaanitti bahuu danda'a akkasuma wasiila abbaa koofaatti obbolaa koofaatti bahuu danda'a harka qabee dubbisuu danda'a jettee gaafattan illee. Obboleessi hojii dhalatte harka fuudhuu ni danda'a jechuuti. Ni dandeesse obboleessi hojii dhalatte harka fuudhuu dandeesse abbaas illee ziyaaruu dandeesse dhungachuu danda'an fi qabuu danda'an obboleessi hojii dhalatte warri biraa immoo waa badan hin danda'u. Wasiilli ishee kan kanaa? Wasiilli maal? Wasiila yaani obboleessi abbaa ishee fa'aa obboleessi. Obboleessi abbaa obboleessi obboleessi abbaa adeeraami? Adeerri ni danda'a adeerri wayii fuudhuu danda'a? Eeywa. Adeera ni dandeessi harka fuudhuu? Adeerri wayii fuudha? Nis kaafiraasi nis fuudhuu illee hin danda'u. Akkas. Tayyib ustaad gaafii mataa kiyyaan qaba gaafii biraan. Gaafadhu ayyee. Afuwan maaleesh. Gaafadhu ayyee maaleesh uma. Ustaaza nuti amma sittiin hajjabanna mana arabaa keessatti illee yeroo akkas ijoollee dubbisuu deemnu illee ni hajjabanna hijaaba jechuu guutummaatti. Laakiin immoo yeroo akkas mana saahiba keenya fa'aa yookiin mana ijoollee firaa fa'aa yoo deemnu abbaan manaa isaanii jira mana jechuu. Yeroo nyaata nu dhiyeessanii bakkuma tokkotti nu dhiyeessu. Abbaan manaa isaanii otoo jiru isaan faana nyaachuun ni danda'ama. Isin ruumii biraan seentanii abbaa manaa jaartii hojii nyaattaniimi abbaa manaa eega ejjabattan ruumu manuma kophaatti jaartii hojii nyaadhaa gaa abbaa manaa maa isin harkaree. Eewwa hijaabuma jalaatiin hijaabuma ti'annitu malee. Hijaaba jettu niqaaba baanta moo hijaaba kan baanta hijaaba gatu uffattu baanta. Naqaabiya naqaabiya bayaa hundumaa guutuu. Niqaaba jiiqa hijaaba hin jiini niqaaba jii niqaaba fuulaati akkasimi. Niqaaba fuulaa eega gartee uffatteefu abbaan mana isii maaliif si harkaree maaliif si harka wayita nyaattan yoo manni biraa jiraate ni nyaatta yookaan immoo akkamiin nyaattaree ol qabdeetuma nyaatta jalaan ol qabiituma akkasii jalaan nyaadhu. Yaani gaaf gaaf akkas yoo ijoollee saayibantan keenya bira deemne otuma abbaan manaa isaanii jiru nu dhiyeessan jechuudha. Amma nuti immoo kophaatti nu kennaa jechuun hin qaanfannaa callisnee mateenya jechuudha. Kophan nu kannaa mirga qabdanii yoo callistanii teessan immoo maaleesh ol qabdeetuma nyaatta khalaas. Huccuu ol qabiituma jalaan nyaadhu ati maal rakaatti wanni niqaaba kee ol qabiituma jalaan nyaadhu. Aadaa hoo akkas. Yaani haraamummaan qabu. Isaa wajjin nyaattu kaa jaartii isaa wajjin nyaattaami? Eewa jaartiin isaanii jirti innis illee ni jira. Inninis isin wajjin nyaata? Eewa. Hin ta'u lakkee. Inshaallah jazaakumullah. Kophaa nuu kan daajiin maaleesh ayyee nageetti. Aya cufi meetichi bikka itti dawwaltee hudhamne nuti. Cufi cufi. Cuftee? Magan. Cufi kaa. Way ajaa'iba maaleesh hin cuftu. Waan cufamnee sagaa obboleessoo maaluma. Hello, assalamu alaikum. Ayyee cuftee jirti isin amma dawwala maaluma yaa dhiiroo immoon bismillaahi rahmaani rahiim. Aslan ikhwaani wanni jiru mee walii obsa bismillaahi addunyaan guutuun gaduma dawwalu jirti immoo magan waliifuu gartee fatraa walii kan nutti jiran ajaa'ibatti gartee walitti onni godhu jiran. Ikhwaani dubbii wal garaa tanaa fi dubbii gartee diqaalaa gartee heera malee dhalachuu tana silaa wanni irra dubbanna inshaallah yeroo gartee waa'ee fuudhaaf heerumaa eegallu akkaataa itti laallataniif kana laazim waan kana gartee akkaataa nikaatis tagabbaraatis irraa dubbannu malee hin taane maal isa himuun maan dawwalamne keeysaan baane magan Meessuneetuma nam tokko dawwallaa nasiiba rabbi godhe kana. السلام عليكم. أمر شوفني لا بسم الله الرحمن الرحيم. هيا السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هيا لي رجل ثاني. إيه لي رجل. تقريبا قد كوتش وروادتي. واتك كابون دندي يقول باقي وشكانو قايا. Atis uuma sodaata akka shamarranii illee yoo jaanee yoo sodaatte funyaan qabadhuuti kasi haasa'e. Baafadhu khalaas. Asalaamu alaikum. Mee obsa obsa suuta. Alo. Oo. Salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Gaafii wayii qaba sin gaafachuu. Gaafadhu gaafadhu. Jaartii tiyya wallollee isin jirtutti si talaaqee jedheeni. Jaartii tiyya wallolleeti? Saayini kun akkamii ta'a mun ta'u? Maal jette jaartii tiyya wallolleeti? Wallollee? Sadeen rabbi qabu. Sadeen rabbi qabu si talaaqee jetteeni? Kuta egaa wanni darbani arra muummad arra muummad hedduu immoo. Haya. Salaamu alaikum. Dubbadhu. Salaamu alaikum. Dubbadhu. Salaamu alaikum. Ay. Baafadhaa khalaas. Nama biraatiif carraa kanina. Assalaamu alaikum. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Haya, qophool fuudhi itti fufi. Akkam nagaa jirtu sheekota baga nagaa jiraatu. Nagaa jirra alhamdulillah. Rabbi umrii isin haa dheeressu isinillee rabbi barakaa isin haa godhu. Ani warroota gaafii gaafatan kana waan jechuu barbaade jechuudha. Amiin ayyee. Gaafii qopheeffadhaati awwala ishee mataan dhukkubsinaa waan gaafachuu barbaaddan irraa mataa isin dhukkubsanirra hedduu isin dhageessan sanuma isaanii dhaamuu barbaadee itti. Dhuga timi mee nurraa gaafii isin qopheessanii akkamatti mataa nu oogusanii. Hai si darbanii atis. Assalaamu alaikum. Hello. Assalaamu alaikum. Mala. Haya. Dubbadhu. Sheeka. Oh. Akkami? Nagaa. Maalish dubbadhu kaa. Anwaari. Ee Sheekh Anwaar ee. Gaafii takkaan qaba. Haya takkitti dafii darbadhu. Sheeka jaartii namaa namni fiduu hin danda'a hajji. Jaartii namaa moo? Ma jaartii namaa akkamiin fiduu danda'a? Hajji akkamiin fidan jaartii namaa? Namni nama hajji baranaa kana sheeka waan akkasii kanatti deemu jiraatan moo hin gaafatu. Hai. Jaartii namaati maallaqaan fidanii isaanis akka dubbii warra Ameerikaa takka eegalanii maallaqa fudhatanii. Kasuudii jiruutu jaartii isaa namni biraa fidee asuma achitti hambisaafi. Laa jaartiin isaa jaartiin gurbaa namicha sanii biyya kana jirti. Jaartii gurbaan ammoo jaartii fidataa jiru ay jira. Inni ammoo jaartiin ofii jaartiin isaa jirti jaartiin jaarsa fidataa jirti achumaan jaartii biraa fidee dhufa jaartii nama biraati. Na dhagaye jaartiin gurbaan gartee jaartii namaa fiduu deemu kun jaartiin isaa ififuu suudii jirti. Inni immoo jaartii saahiba isaati biyyaa fiduu deema. Akkasii. Akkate. Balaata hin jirtu wanni akkasii. Haraam alayhim. Dhorka laa yajuus. Laa yajuus. Abadan. Dubbii jijjiirrachaa warra Ameerikaa takka jechuudha. Bara baranaa kana bara. Maal jette mee ati dubbii qabdarree? Maal jette? Bara baranaa kana hajji baranaa kana akkasii waan akkasiitu deemu jira kaashee ka irraa nu dubbadha waan akkanaa tanallee. Laazima dubbanna. Eessa dhiifna? Eessa dhiifna? Laazima dubbanna. Ammaa kunoo dubbachuu jirra. Abadan numan taane kagartee jaartii Suudii qabu deemee ka iqaamaa qabu biyya dhaqee saahibee isaatiif jaartii fidee dhufa. Maallaqa irraa fudhataa beek. Maallaqa fudhata. Akkasi fidee dhufuu fedhu maallaqa fudhataa, fedhu hin fudhatini, haraama. Laa yajuus, laa yajuus. Maallaqa fudhataami. Akka jaartii ofii nikaa irraa, akka jaartii ofiititti waraqaa nikaa illee baafatee biyyarraa, akka jaartii ofiititti biyyarraa fidatee dhufa jechuudha. Subhaanallah, subhaanallah, subhaanallah. Yaa dhiiroo, akkamuu waan mala yaaboo. Hakada bar dubbiin tun bikkayyuma jirti, ilaaladhu. Amma warri Ameerikaatis waan godhu, yoo namni tokko gartee obboleettiin isii yoo biyya jiraatte, jaartii namaati, isiin waan gootu obboleessa jaarsaa baafteeti, jaarsinis obboleettii isii dhaqee nikaa godhatee, afaan keessa dhungachaa aruuza godhatanii gabaafatan. Waa kada waan akkasii deema biyya faranjii kana, ta biyya arabaa kana. Dhiiroo, maaluma dubbiin akkanaa tun? Kijibni dillu kun fitinaa, imtihaana guddaa, fatanaa guddoo, fatanaa guddoo. Jaartii namaa nikaa godhatee hajjii geessuuf sanummaas bikka inumaa ta hajjii tanaarra baddu taan biyya kaafiraati, ta biyya kaafiraa akafu darareyni taati. Ta biyya kaafiraa tanis dhoorkaa, tunilleen dhoorkaa. Ta irra qabiihaa, ta irra fokkottu, ta irra fokkottu, nama gartee mana rabbii deemu nikaa godhatanii, jaartii namaa qaadii dhaqanii nikaa godhatanii hajjii kaabaa mana rabbii fidu, kijibaan, kijibaan mana rabbii fidu. Wahaadaa kijiba gartee guddaa, kijiba guddaa, kijiba guddaa, musiibaa ajaa'ibaati. Amma si galteemi? Sheeka, sheek bar sheeka ittillee himne, jaartii isaa ta'a jirtu ittillee himne. Dubbiin kun haraam, isheen irraa dubbatanii jiran. Dhageeffadhu sheeka, yoo barbaadde sitti erga. Sheeka, irraa dubbatanii jiranii, wanni kun haraama. Anuu mataan kiyya haadha kiyya biyyarraa fiduu danda'u jedhee jaartii biyyarraa qabaani. Fakkeenyaaf jaartii kiyya fidachuu osoo fedhu fide, haalli shari'aa na dhoogiti jeetiin jaartii maa fidatii yeroo hunda naan jedhan. Sababa jaartii as aboo namni mallaqa kafalii fidiif naan jedhan. Laal kuno. Haraama narratti. Maallaqa kafalii fidii. Laalmee dubbii, laalmee dubbii ajaa'ibaa. Abadan haraami jiin tanaan na dhiisi. Nama waa beeku dhiisi, namni waan beeynee ni beekatan akka isiin dhoorkaa taate. Sheekota dhiisi yookaan ulamaa'ii dhiisi, namni wallaalaa ni beeka. Gartee ka jaartii ta'e biyyatti ati maallaqa kannitee fi jaartii ta'e qaadii dhaqee jaartii tiyya jee nikaa godhatee hajjiidhaaf fiduun haraami moo halaalii jiin? Mee nama wallaalaadhaan siif deebisa, siif deebisa. Namni wallaalaan akka isiin haraam taate, akka isiin dhoorkaa taate, wallaahi. Gaafii lammaffaa takka. Itti fufi. Gaafii lammaffaan qaba. Jaartii biyyaa qaba. Jaartii biyyaa qaba. Jaartiin kiyya gali jetti, akkam isin sobeetiin as taa'u jira. Gaa waan siin jiru na dhaggeeffadhu. Jaartii yoo gali siin jette, dubbiin jabdu isii tana dhabdamma booda. Jaartii wanni gali siin jettuuf si galee ama meeqa jaartiin teetuun baatee 4 ol dubartiin tun gartee obsan qabdu. Jaartiin teetuun haqa sirraa qabdi. Eega isiin gali jettee, yoo isiin hayyama siitiin taa'e jette malee, yoo gali jettee galuu qofaa sirra jira haqa isii eeguuf. Yookaan immoo nagayaan gartee adda deemu. Si galu jirtiimi? Yookaan nagayaan adda deemu. Maaliif isii siidhuu obsitee sin eeguun akka jabaa. Ammaan tana na dhageeffadhu. Dhiira hedduu Bahareen irraa Qaataar jiran, warra Kuweet jiru, warra Dubaay jiru, warra Suudii jiru, odoo inni masruufa gad erguu fi isa faksiif irraa gootee jaarsa biraa heerumti. Dubartii hedduu akkasitti irraa booyuu jirti dhiirti. Akkas akkas akkastu nama mudama. Akkastu waan akkaan nama mudata. Tanaafuu yoo isiin gali siin jette, numa galuutu irra sii caala. Yookaan immoo lakki, anniin dalagadha jette, isii nagayaan gallakkisuu. Gallakkiftee nagayaan gartee akkanaa gartee wal gallakkifnaa, an akkana akkana niin turaa yoo jette malee, teessee obsitee si eeguun akka jabaa. Baala gadhiisuun fedhu kaashee kaanillee kanuma. Amata afurii akka. Gadhiisuu yoon fedhin amata 4 irraa jirtaame ama meeqarraa turte? Ama meeqarraa turte? Fatwaa keessan Ama meeqarraa ama meeqarraa turte? Sakarraa kaasee akka ammaa olumaa jirra. Fatwaa keessan numaan dhageeffannaa akka onni taate. Ama meeqarraa turte? Ayyee ama meeqarraa turte? Du'aa imanuu godha. Ama meeqarraa turte? Amata afuri. Amata 4 oo yaa obboleessoo dubbiin jabdu. Yaa waliin dhufa jiini firraa xiqqoo dafii waa dalagadhu firraa bahe. Deem firraa biratti. Eega gadhiisuun feene eega jaalattee amma muciyyuma jaalattu tana dhabuu teessa. Amata 4 jechuun hin taphatiniin yaa obboleessa kiyya. Amata 4 jechuun jabdu. Aruuza godhattanii aruuza gootanii aruuza gootanii wajji galtanii ati biraa dhuftee misuutitti. Eegaa maskara. Eh? Achitti lakki anachuma biyyumatti fuudhee ilmoo irraa argadhee ilmoo du'a makaa madarasaa barataa sheeka. Egaa abaratu kaa duubaayi. Abaratu maashaallahi. Amma dafii gad deebi'ati. Amata 4 jechuun safaataami dafi dafi. Dafii gad deebi'i. Ana badii qaba moo isintu badii qaba itti anillee gad deemuuf deema kaa du'aayii godhaa sheeka bara hajjii booda irra deemuuf deema. Akkasi bakka hajji booda nin dhufaa naa obsijiini hajji booda baafadhu kara biyyaa. Hayyaa dafii bira gali. Faaxee bira gali. Hoos hin jennaan numa deem laal. Si jaalattii hoos jette. Akkasi dubbiin. Akkuma dubbachuu gaariidha. Dubbiin jabduudha. Inshallah Baafadhu. nu jajjabaadha. Rabbi si haa laaffisu. Ayyee. Isin haa dheeressu. Ayyee ayyee. Asalaamu alaikum. Asalaamu alaikum. Salaamu alaikum sheeka. Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Live achii cufi dubbadhu. Live cufi live cufi live cufi. Live cufi. Awa dubbadhu kaa sira cufuuf ilaal. Yoon dubban. Baafadhu ati bakka khalaas. Asalaamu alaikum. Sheek alaikum. Sagalee ol fuudhii dubbadhu. Aluu. Ah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. والله شكلي فما مشغولة جاء بس غلوش سنرد وانا سنرد وانا الحمد لله نرد نرى قايد أما Sirra ga'ee وانا قافيك أبشيك قافي. Gaafadhu ayyee. Obboleessa kiyyatu intala fuudhe abbaan inni garuu akka intala sun isa jibbitu hin beeyne kesra sot دقيقة kesra sot akka intalli sun isa jibbitu hin beeyne garuu abbaan ammoo giddiidhaan mijattii sana itti kennee jira inni ammootu quba qaba akkuma ittiin isa fedhan qabne jechuudha. Mee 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 maal jette obboleessa kiyyaatu intala mee dhaggeeffadhu naafuun galee dhaabbadhu. Hin afarsin. Gaadi keessiri. Hin afarsin dubbii. Intala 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 kadhatee abbaan intala intalti anatu abbaa intala tiyya sii kennaa jedheen intalta ammootu isa fedhan qabdu jechuudha abbaan ammootu intala tana abbaan intala ofii tana mana giddiidhaan isii dirqeesiniin isatti heerumtu malee isaan jechuudha. Ayyee. Gaafa kaani gaafa itti bira geessee dunyaa maraayyuu inni kaffalee gabbara warraallee baay'ee kenne jechuudha homaa hambe homaa isaan hafne jechuudha. Ji'a tokko eegasanii akka dubbiin isiniif gaggabaabattuuf ji'a takkatti bicha bira teessee deemte jechuudha bira. Eegasanii amma isiin eega biraa deemte irraa inni ammootuyyuu warra abbaanis abbaa irraa himuuf ifaa jedhee hin deeffadhallee jedhee garuu irraa intaallee hin deeffanne intalti biraa deemte amma ammootuyyuu abbaan intalaanis yoo isatti hin heerumin si waa kadhaa jedheen jechuudha giddi. Hin jirtu wanni akkasii shari'aan akkanaa hin jirtu. Hayyee fixattee maati? Fixadheera amma intala tana garuu inni waan nikaa isiin kenninee fi isiin biraa deemtee jirti medri kasii gooti ka waan isiin taate garuu ani hin beeku. Jechuun amma ifaajeen kamtu itti ta'e amma ka. Ati dhaggeeffadhu obboleessi dhaggeeffadhu na dhaggeeffadhu fixattee hima obboleessi kee odoo muciyyoon isan jaalanne wanni itti seenuuf maal? Hin jiru dogongora qaba obboleessi keetu. Inni quba hin qabu. Quban qabuun hin taatu muciyyoon tun eega isan isan Quba hin qabu. haya gizee jalaa deemtee hin beeku re. Isa fedhinnaa hin qabne dila kana gartee gabbaraas kennee na caqase kayyoollatti. Gabbaraas kannee san gubbaan gabbara kannee waa cufatti baase. Micoon tun ji'a tokko bira teessee biraa deemte. Tanaafuu isa jaalala isaan qabdu abbaallee wanni waakkatu takka hin jirtu. Abbaan akkanaan ta'u, abbaan akkanaan waan taane shari'aa keessa, shari'aa keessa mucayyoo mirga qabdi abbaa feete heerumuu. Immoo namni isiin heerumtu kun namuma ibaadaa qabu haa ta'u. Nama ibaadaa qabaatee hattaa sheeka aalimaa miti akka fedhee yoo taate mucayyoon jaalala yoo hin qabaanne dirqiin kennuu hin danda'u abbaan. Yoo isiin Garuu sheek sheek garuu inni mucaan niyyaan hin beeku, mucaan sirriitti quba hin qabu mana keessa. Garuu mucattii maal jedhanii isin fakkaatee yoo isitti mucaa kanatti hin heerumin nu si waa akkana jedhanii mucattii manatti amansiisan. Guyyaa nikaa qaadimas seentee uffatas bitattee akkuma isa fedha qabduuti jechuu, garuu isi bira geessee isin fedha qabdu biraa deemte. Garuu nama horii nikaa kanas kennuufii qabamoo dhoggachuu qabamoo gara kaan inni isaa deemsa baaseerti. Dura maarii isa jibbitee maarii waan kennuuf hin qabu. Maarii isa jibbitee jirti. Jibbiteetu biraa deemtee maarii waan gartee kennuuf hin qabu takka. Waan faajee wanni itti baase gabbara fedhu irraa fudhata abbaarraa. Duraanuu gabbara maaltu kan jeen. Akkas gabaabaa. Akkas. Inshallah, jazakallah sheek. Sheek, gaafii lammaffaan dabaladha. Aan wana farsinati suutuma gaafadhu ni afarsita dubbii. Sheek, طيب, nama gara warra biraa gara haga bahee garuu waggaa 6, haga waggaa 6 gahee jira. Warra kee kana garuu bilbilaanis guyyaa takka takka dubbisaa, garuu amma immoo maal naan jedhanii, ati warra rabbi sin dhiisu, warra kee biraas fagaatte waggaa ganaa muluu itti gaafatamtaa maal naan jedhan jechuudha. Warra keessan kam? Asitti ammoo arabdoonni waan naan jedhanii, ati bilbilaan dubbiftaa isaan qarqaartaa, waan silata murtii takka hin qabu, waan qaxaatu tokko hin qabdu naan. Warra keessan kam? Warra si dhale baantamoo kami mee warri ati biraa fagaatte kun? Warri biraati fagaatte kun warra si dhale moo warra kam baanta? Ee, warruma kee, ee, warruma kee na dhale. Waan biraa fagaatteef maal hin taatu sin jaan? Waan biraa fagaatteef يعني قطعت صلة الرحم. Ati biraa fagaattee abbaa keetis ayyoo teetis dubbiftee waanuman ergituufi? لا شيخ، لا, an qarqaraa akkuma gaarii illee, akkuma gaarii qarqaraallee itti bilbilaan jechuun guyyaa takka takka. Abbaan kee wayi rakkoo qaba? Ummaan teetis wayi si hoottu jaanii wayi si lolanii? Garuu isaan gali manaan jedhanii, garuu namni yani ani manuma isaaniitti dhufanii jechaan namatti illee hin dabalamne gana haga silaaf warra biraa dhufe, garuu yani aanjeffachuu dhabe malee isaan ima gali jedhanii. Inuma galii siin jee abbaan kee, ummaan teetis. Ati galuun feetu jiruu biyya arabaa tanarraa? Ani galaatumaan jira, garuu qofa qophaayaa jira, galaatumaan jira dhaan garuu. Galaatumaan jira. Ee. Haa, akkami galaa jirta? Taa'u jirta kunoo, galaa jiraan akkami yaa? يعني أنا jechuun قطعة الرحم، يعني صلة الرحم. Haa, na dhaggeeffadhu, bakka khalaas. Wanni jiru ati haadha abbaa kee biraa dhufte, silaa'uu ka dhufte dhufte dalagachuu jirtaa, gargaaruu jirtaa. Yoo ati ayyoo teetis telefoonaan dubbiste, abbaa keetis ayyoo teetis sossobadhu, sossobadhu, xiqqoo dalagee dhufa jiin. Kana alatti ati waan isaan gargaartuun waan telefoonaas gootuuniif qixaatu reema wanni jaamaan jiru bakka tana reema murtee wanni jaamaan jiru. Immoo ajaja abbaa keetii ayyoo teetii godhuu qabda. Yoo isaan kootu siin jaanii si dirqan, birrumaa galu. هذا والسلام. سيقاليما. إن شاء الله. قالوا. sheek, gaafii takkatti dabaladha. هذا بلد. Amma masalan warri nu bira jirru kuni hajjii jechuun hajjiin kun ihraama malee illee hin ta'u jedhanii sheekonni gariin irraa dubbatanii, hajjiin ihraama malee hin ta'u jedhanii. Garuu amma masalan warri nu bira jirru kun isaan ittiin deemanii baas jedhanii, siyaaratu ittiin deema, makiinaa itti gaafatamtutu jira akkasitti jechuun. Ana masalan addatti yeroo adeemu taate hajjiin kun hin ta'amoo hin ta'u? Eessa jirtaati addatee? Garuu Jidda bika jirtu himi. Jidda jirta moo Riyaad jirta moo eessa jirta? Riyaad, Riyaad. Taa'ee firraa jechuudha. Soso'uu hin dandeessu. Inshaa Waan takka sirra hin jiru. Sheek, gaafii takkatti. Gaafa heerumtee dheeyta. Ayyee. Takka kalaas dhaggeeffadheera. Takkuma takka, kama nu bulchuu deemtu. Gaaffiin humaan beeytu, namichi kun namicha kaafiraa waa irraa bitee jira biyyatti, waa irraa bitee birrii dhibbaan jechuudha. Birrii dhibbaa tana dura birrii kenneefi isiin waa feetee duuka deemaa jirti. Gabama keessa isaa wal jedhee jalaa saree hin dhabdee jechuudha. Birrii kanas irraa fuutee waan inni irraa bite irree Waan inni irraa bitetti hiniine hiniineef mana isaati jechuudha. Namichaan jala mana nama keessa badee amma birrii kana akkam godhuu Bar dubbii dandeessi? walillaa wanni ari'u jirtaa bar dubbii durarraa nuun galle. Hafarsuu jirtaa suutuma gaafadhu kaati yoo gaafattu dafi sa'aas hin fixin. Obboleessi tiyyeetu namichaan kaafiraa wayii waa irraa bitee Hayyee. Eega sani osomaa waliin deemtee fe'aa kana hiikuuf osoo deemtuu, gabaa keessa osoo gad deemtuu iyyuu, namichaan kun nama keessa jalaa wil jedhee badee, isiinis namichaa kan arguu hin dandeenye, namichaan kun isii arguu hin dandeenye. Hayyee. Birri ammoo qara kaffalee fi birri 100 waa irraa biteen tana qara harka kenneefi, garuu isiin fe'aa hiikuu fi deemaa jira. Badeen akkana gabaa keessa jalaa gadi deemee, innillee anillee asumatti isa dhabee, innillee asuma na dhabee, birrii tana mee akkam godhuu heda? Baadeen an deemee waan inni irraa bitan lamuu gurguradhee isaa kana akkam godhuu danda'a? Tanaas gabaabduun tanuma. Namtichi gartee waa maallaqa naa kanne, ani ba'aan irraa hiikee gartee meeshaa isaa kannuufi deema, waan inni barbaadu kannuufi deema, na jalaa waa adda banne, maallaqa san akkam godhaa? Birrii 100 namichuma sanii, maquma namicha saniitiin sadaqaa kanniif irraa baasii jeen. Kalaas, dhumatti hangasuma nagayetti deema. Yalla, biraan fidini. Akkam gootire birrii sana, akkam gootire jettan? Birrii san akki gootu sadaqaa kannii maqaa namicha, maqaa namichuma kaafiraa sani. Kaafirii sadaqaa ni kanna taami, maquma namicha saniitiin sadaqaa Nama waan takka irraa baas. Nama kaafiraati kenniti moo nama muslimaati kenniti? Feetus kaafiraaf kanniti, feetuuf muslimaaf kanniti. Jazakallah khair, sheek. Yalla, hay wali qabattee dhufte. Hayyee, salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Eh? Gaafii qaba, yaa sheek. Sagalee ol fuudhu kaa, duuba anuu sin dhagayu. Gaafii akkam qabda? Hayyee, sagalee ol fuudhii dubbadhu. Tole. Jaarsi yoo jaartii isaa tume, jaartiin ammoo akka hin hanga dandeettu akka hin tumne yaalii gochuu dandeetti? Jaarsi yoo jaartii tume, hanga dandeessu isiinis akka inni hin tumne yaaliif irraa godhu, akkasimi yoo boksiin itti fiigi. Ee, yoo inni dhaye, yoo isiillee dhoofte jechuudha. Ati si dheetii fi dhooyte firraa ni dhooyte firraa. Ee. Firraa dhooyte atis. Hin dhoofne, garuu yoo Ifirraa qabde. Ee. Haya, duraan dursee dhayicha wanni fidaan jiru siif innillee yoo walii galtan, yoo gartee walii galtan, dhayicha wanni fidu hin jiru. Waltumuu wanni fidaan jiru. Atilleen isa arrabsuu, innilleen si arrabsuu, Yoo inni innilleen uleen si fiiguu, si galee, atilleen garte maal jette? Dubbadhu mee. Yoo waan itti uleen itti fiige, yoo itti fiige. Inninis uleen itti fiigee, isiinis uleen itti fiiguu. Ee. Oguu san kaa qacoolotti tuma kaa duuba. Oguu san yoo atis uleen itti fiigee, innillee si fiigee, si isaa si fiigee, atillee yoo buucaan itti fiigee, oguu san daaraa wal gootan. Abbuma humna qabuutu gartee irra tumaa taati. Si galee? Yoo isiin illee dhoofte hoo, ni danda'ama hin danda'amu? Gaaffii ajaa'ibaati, obboleessoo. Nama dheefirraa dhooyne moo akkamiidha? Asla waan jennu nuti shari'atti dubartii yoo isiin gartee dura waan jettu, shari'aan dubartii gorsaa jetti. Yoo isiin badii daleeyte ni gorsan. Eegas booda yoo diddee, bikka hirribaatti irraa garagalaadha. Yoo sanillee diddee, xiqqoo dhadhawaa jetti, waa xiqquma gartee kanatu tumaadha. Tumaan boodara dhufte, yoo isiin hoo utaaltee gartee kadhooytu taate hoo? Inni Maal jette? Inni odoo sadarkaa sanniin keessan tarii wattuma duraa yoo kaballaadhaan itti ka'e hoo? Oduma sadarkaa san hin gahin, odoo ni isin gorsin, kabalaan yoo dhahe? Ee. Kabalaan dhahuu hin qabu gaa, dhahuu hin qabu, dhorkaadha. Isiinis yoo harka san ofirraa qabde, dandeessee ofirraa qabde, akkasii qabde, akkamini dandeeyamaadha, akkasimi. Ee. Ati alaa kullaal. Tole, gaafii lammaffaa. Ayyee. Intalli takka odoo isiin hin jaalanne hin ta'u jettu, abbayyoo nikaaha godhe, nikeenyi sun ni jira moo hin jiru? Intala takka odoo isiin jaalala hin qabne abbaan yoo nikaa godhe, nikaan san ni jira moo hin jiruudha, akkasimi? Ee. Garuu gaa kana tafsiila adda baasuu qabna. Maaliif nama dila kanarratti Wanni kun akaama. Akaama guddaa. Intala takka gartee shari'aan dirqiidhaan gartee abbaan nikaa godhuu hin danda'u nama isiin hin feeneef. Namni isiin hin feene kun muciyyoon tun an gurbaa kana jaalala isaan qabu yoo salaatees yoo soomanees yoo dalagatees yoo jettee jaalala isaan qabu nan kanninaa yoo jette mirga qabdi takka. As deebi isiinis dhaggeeffadhu isiinis naman salaanne yoo naman salaanne kanaan jaaladha kanaan kan yoo jette abbaallee diduu danda'a. Nama ibaadaa hin qabne gurbaa mujrima iyyaalaan heeruma yoo jette abbaalleen nikaa godhuu diduu danda'a. Yoo immoo muciyyoon tun namni abbaan jaalatuuf kun nama salaatus ta'e nama mujrimaas ta'e kan muciyyoon jaalattu kun nama ibaadaa godhu nama dalagatu ka isiin immoo jaalala isaa qabdu yoo ta'e ka isiin jaalala isaa qabdu kannuu qaba abbaan kannuu qaba. Dirqitti gartee abbaan nama isiin hin jaalanneef kannuun shari'aan dhoorkaa. Leennoo rasuula islaamii intaloo takka gartee ergamaa rabbii dhufteeti yaa rasuulallah abbaan kiyya dirqiidhaan namaan ani hin jaalanneef na kanne hanganuma gartee shari'aan tun akkamii jennaani deem jalaa jeen rasuulli salawaatu rabbi islaam alee deem jalaa jeen nama ati hin jaalanneef rabbi abbaan keessa kannuu hin danda'u. Kanaafuu hoyta kana shari'aan islaamaa tun hangana akkanatti mirga dubartii eegee eeyde haya ammaan abbaa kiyya amrii isaa godheetin nama inni na kanne jala taa'aa jetteen akkasi. Meetitee jalaa deemi jedhanii kana nikaa irraa butamu akkanumatti taasisu. Akka nikaan hin jirre agarsiisa. Deem jalaayin akkas hiikiillee hin jenne gurbaan. Si galee? Tole gaafii gaafii biroo. Ayyee. Jaarti yoo jaartii firaashatti yaame yoo isiin didde halkan guutuuf maleekaan abaaraa bultii jedha. Yoo isiin dhiifama gootee malee garuu yoo isiin yaamtee yoo inni gadi ta'e hoo akkam maleekaan abaaraa bulti moo akkam? Gaafii bareeddu. Gaafii bareeddu. Jaarsi yoo gartee firaashatti jaartii yaamee isiin didde wajji rafuu yoo didde maleekaan abaaraa bultii yoo inni dhiifama godheef malee. Yoo immoo isiinoo yoo gartee wajji rafuuf gartee ka isiin odoo isiin fedhinnaa qabdu odoo isiin akka wajji rafuu feetu yaamtee yoo inni yoo dide hoo isa hoo maleekaa hin abaartu akkasii gaafiin ta'e. Akkasii. Wanni jiru isa malaayikaan ni abaartii hadiisatti nagarree akkanumatti lafa kaanee malaayikaan ni abaartii jechuu hin dandeenyu. Walaakin immoo inni zaalima. Zulmiilleen haraam guddaa. Zaalima. Maaliif jennaan odoo gartee haati mana isaa fedhinnaaf qabduu fedhinnaa odoo qabduu wayitoo isii wajji rafuu feetuu inni gartee booda deemnu irraa jee yoo didee zaalima guddaa. Zulmiilleen hamtu. Zulmiilleen hamtu shari'aatti dhorka. Leennoo mana isaa diigama. Mana isaa diigama. Akkasi. Immoo hadiisa gartee dirree bee kayyoo innilleen jaartiin firaasha yaamtee beektaa irra guddaa waan jaartiin jaarsa waan gartee firaashatti hin yaamneef dhiiraa hedduu yaama. Sigalee dhiiraa hedduu yaama. Sigalee isiin yoo gartee firaashatti yaamuuf isa kana tolfatteetuma dura faa deddeemti. Haa ta'u inni nu wayita isiin tottolfattee khalaas kute. Idan tanaafuu tanaaf shari'aan taaliqa wanni hedduu irratti wanni gootuuf waan jaarsi yaamuuf firaashatti waan irra guddaa jaarsi yaamuuf abaarsa gartee malaayikaatii fi karabbii qunnamti. Yoo isiin yaamte hoo alaa sabil misaal yoo ni argamtu taate dubartiin yoo ka yaamte hoo mirga hin qabdu ni qabdi mirga. Yaamtee yoo isiin yaamte yoo uzriitti himate malee yoo uzriitti himate malee innilleen zaalima haqa isii irrisee jira. Yoo akkanatti gartee kanaan ka isii miidhu taate shari'aan isan dhiiftu yookaan gallakkisii yookaan hojii rafi jedhaniin akkas. Salaata yoo diidatti salaatan bakka waajibatti salaatanitti yoo sunna salaatan ni danda'ama? Salaata bikka waajiba salaattetti lafumaa kaatee sunnaan salaattu adda baasuu qabda. Yookaan zikriin adda baasta yookaan fuula duratti qochi deemta yookaan duubachi deemta. Waajibuma bikkuma waajibatti salaatte tanatti oluma kaatee sunnaarran buuftu. Si galu jiraami? Yookaan haasawaan adda baafta zikriin adda baafta yookaan fuula durachi deemta yookaan duuba deebita. Amma hoo si galee? Amma naa gale haadhaaf abbaa maqaadhaan yaamuun ni danda'ama garuu yoo maqaadhaan yaama malee. Haadhaa fi abbaa maqaan yaamuun hin ta'u dhorka. Haadhaa fi abbaa abbaas abbaa jaaniin ayyoos ayyoo jaaniin maqaan hin yaaman. Yoo isaan hin dubbatinoo Otee ayyoo jedhanii otee abba jedhanii hin dubbatare. Yoo abba jaaniin ayyoo jaaniin hin dubbatan, lakki atunuma ni dubbatanii usiituma abbaa jeen. Ayyoon isaa ayyoo jeen. Leannoo adabul mufrad keessatti Imaamul Bukhaariin ni fida. Haadhaa fi abbaa maqaa yaamuun min huquuqul waalidayni. Abu Hureyraan akkasitti gartee wanni irraa dubbatanii dhoorka. Si darbanii. Ayyee, assalaamu alaikum. Hello. Oo. Ayyee, itti fufi. Dubbadhu. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Ah. Ustaaza keenya, gaafii qaba. Ayyee. Hello. Yaa boogaa. Shabakaan keessanuu islaafaadha. Gumee qahalooyi hin danda'un. Salaamu alaikum. Hello. Salaamu alaikum. Waalaikum assalam wa rahmatullah. Ayyee. Nagaadha sheeko, akkam jirtu? Nagaya, fayya, alhamdulillah. Rabbi jazaa isin haa deebisu, waan gaarii uummata barsiisaa jirtu. Isin hordofa yeroo baay'ee, gaafii wayii hin qaba. Asiin dura waggaa 4 dura haadha manaa koo wajjin wal gadhiisuudhaaf murteessinne. Ayyee. Walumaa galteedhaan erga wal gadhiisuudhaaf murteessan, haala maharii isii irratti yeroo sanitti ani mallaqa isiillee ta'ee kiyyallee ta'ee walumatti daballee lafa wayii xiqqishuu magaalaa irra bitannee jirra. Ayyee. Lafa erga bitannee, lafa sanillee guyyaa sana, guyyaa nikaaha ishee san, maharii ishee keessa oolchanii isheedhaaf kennan. Lafa sammoo lafa wajjin bitattammoo? Horii. Mee dhaggeeffadhu. Lafa. Mallaquma kiyya. Na dhaggeeffadhu. Lafa. Mallaquma kiyya fi ka ishee wajjin bitan jechuudha. Lafa maallaqa keetii fi kasiitii waliin bitattan. Kasii miti? Mallaqni kiyyaaf isheellee Maallaqni